Akam jirtor doftoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduu ijoo guyyaa kanaaf qabanne isinitti himna. Humnoonni Finxaalee Yifannoo Amaaraa bakkoota adda addaatti haleellaa uummata nagaa irratti raawwachuun lubbuu namaaf qabeenyaa irraan miidhaa geessisaa jiru jedhame. Jiraataa godina Wallagga Bahaa Aanaa Gidda Ayyaanaa magaalaan garguutee kan ta'an obbo Dassaalee Angaa guyyoota sadii dura humnoota Finxaaleeyyii kanaan ajjeefaman. Obbo Dassaaleen galgala lafaa bakka hojii qonnaa isaanii kan ta'e aanaa Limmuu bakka addaa Waajjaa jedhamutti ajjeefaman. Akkasumas tibbuma sanaa daldaltoota beeyladaa bituun daldalan irratti ganda bareedduu jedhamutti ajjeechaa raawwachuun qabeenya isaanii saamaniiru. Aanaa Limmuutti jiraattota ganda bareedduu shororkaa keessa jiraachuu himu baddeen odeeffannoo OMN. Waldaan Kuraa Galaan Idil-Addunyaa yaa'ii hundeeffama isaa waggaa 6ffaa adoolessa 27 bara 2024 kan adeemsu ta'uu itti aanaan Waldaa Kuraa Galaan Idil-Addunyaa obbo Anwaar Haydaraa OMN itti himan. Waldaan Kuraa Galaan waggaa 6 dura kaayyoo aadaa fi eenyummaa uummata Oromoo akkasumas sirna gadaa guddisuu hawaasa rakkoo namoomaatiif saaxilameef deeggarsa taasisuu qabatee hundaa'uusaa obbo Anwaar ibsanii jiru. Waldichi yaa'ii isaa bara kanaa Ameerikaa kutaa bulchiinsa Siyaatil keessatti kan adeemsisu ta'uun ibsamee jira. Yaa'iin isaa kun Siyaatilitti aansee biyyoota garaagaraa keessatti akka adeemsifamuuf karoorri qabamuun ibsamee jira. Feestivaalli ispoortii fi aadaa Oromoo Ameerikaa kaabaa Hoosifaanaan adoolessa 27 bara 2024 hanga hagayya 3 bara 2024 kan adeemsifamu ta'uun ibsamee jira. Feestivaalli ispoortii fi aadaa Oromoo Ameerikaa kaabaa kun bara kana yeroo 27ffaaf kan adeemsifamu yoo ta'u, waltajjii kanarratti marii paanaalii, agarsiisa aadaa, konsartii, gurgurtaa meeshaalee aadaa fi kitaabotaatu itti adeemsifama. Gareewwan kubbaa miilaa Hoosifaanaa bara kanarratti hirmaatan bakka lamatti baafamuun jimaata kaleessaa ramaddiin isaanii tamsaasa kallattiin ifoomee jira. Daldaltoonni karaa seeraan alaa nama daddabarsan godaantota akkaamsuun ajjeechaa dabalatee daraaraa adda addaa irratti raawwachuun jabaatee jira jedhame. Dargaggoo Barusaafa Taajuddin Xayiboo yeroo ammaa biyya Saawud Arabiyaa naannoo Taasliis jedhamtutti daldaltoota kanaan dararamaa jiraachuu viidiyoon OMN dhaqqabe ni argisiisa. Dargaggoon kun godina Arsii Bahaa Aanaa Seeruu Asallaa ganda Barakaat jedhamutti kan dhalate yoo ta'u, harka daldaltoota kanaa erga seenee dararamuu eegalee torban ga'eeraa jedhu. Akka viidiyoo irraa mul'atutti kanneen harkaaf miila isaa walitti hidhuun reeban maatiin isaa maallaqa akka erganiif gaafatan lammiilee Itoophiyaati. Karaa seeraan alaa gara biyya biraa deemuun barbaachisaa kan taanee fi aarsaa lubbuu kaffaluu akka hin qabne dhaama waldaan ittisa godaansa seeraan alaa fi daldala nama. Gabaasni dhaabbanni nyaataa qonnaa fi sagantaan nyaataa addunyaa FAO fi WFP Itoophiyaa biyyoota beelaan hubamuuf jiran keessatti ramade. Gabaasni dhaabbanni nyaataa fi qonnaa sagantaan nyaata addunyaa waloon baasan Itoophiyaa biyyoota Afrikaa beelaan hubamuuf jiran keessatti ramade. Lammiileen miiliyoona 13tti dhiyaatan ji'oota duulessaa fulbaana gidduutti gargaarsa midhaan nyaataa atattamaa akka barbaadan gabaasichi eereera. Namoonni miiliyoona 4 ta'an buqqaanii naannolee Oromiyaa, Somaalii fi Tigraay keessatti argamu jedhe. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa hojiin iddoo guyyaa kanaaf qabannee kanneen turanii bal'ina oduuwwan kanneenii fi kanneen birootiin galgala hanga walitti deebinutti qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hafan waliin oolmaa gaarii qabaadha.